Hayyi hayyi. Garuu nadii sibiila waliin jireenya dhiibuun keenya kun yoom ga'a? Hanga yoom sibiiluma kana hiiknee hidhaa oolla? Hidhaan teenya sibiila waliin maaliif taati? Amma dubbii diiktee gara hojii maaliif hin seenne? Eenyu? Anaatu kana booda giraan solaa kata? Sumaaf magan annaaf ga'a. Rabbiin akka kana keessaa nu baasu yaati. Namoota waa yaadee jiraata. An kana booda giraan solaa akkachuu sibiila hiiku buloo miidhoon. Dhiiseetiin jira. Hin barbaaduusi, hin fadhuusi. Akkam taate? An kana booda giraan solaa akkadhu. Maalitti beektaa irraa asii giraan solaa gachaa sibiila konkolaataa osoo eegnu borommoo carraa ta'ee lola xayyaaraa hiikna ta'a. Obsa godhadhu. Si dhukkuba. Tufi miidhagaa. Tu. Ati wanti ati yaaddu umrii kee guutuu sibiila eeguu hidhuu giraan solaa akkachuu wama kanaati. Tu. Tufi miidhagaa. Nadii. Waliif haa yaadnu gaa. Ati giraan solaa akkattus buloo meeqtus waan feete gootus sirraan mul'atu. Hadha maaltu argamne yaa hiriyyaa kiyya qaalii. Hiriyyaan kan yeroo baan Itoophiyaa seenee jira. Maal? Ammas yeroo lammaffaa fuudhuudhaaf gara na dhufe. Kan dhageetti mucoo inni amma fuudhuuf deemu tan hedduu bareeddu. Tan namni hundinuu hawwu. Tan dhiirtuu hundinuu maal qaba osoo tiyya taate jee kajeelu. Xiqqoo fi dumbusha argaa ijaatiif toltu. Tan ija isii irraa buqqisuun garaa nama nyaatu. Tan qaamni isii tuqaa hin dandeenye. Tan yeroo tarkaanfattu qalbii namaa fuutee tarkaanfattuu fi yeroo kofaltu. Fuulli isii akka urjiif. Ni ga'a. Garuu ati mucattii argite? Maraata. Osoo callifte sirraa bareeda. Cal jedhiiti deemi. Deemi! Siin gataan. Kootu mee. Maal? Gurbaan roobaa jedhamu kun akkuma gaafa ijoollummaa sanaan dubartii takka fuudhee jiraachuu hin barbaadu. Hundi isaaniitu dhadhamuun fadhaan gaan danda'e. Nun jechaa ture san godhaa jira jechuudha. Namoota waa yaadee argata. Inni kan yaade argatee jira. Anaaf ati garuutu sibiilaa waliin jira. Yoomiyyuu taanaan akka keenyatti sibiila jijjiiraa oolurra dubartii jijjiiraa ooluu saniitu filatamaadha. Xumurattee? Ati yoo si dhaggeeffatan iddoo haasofti. Anaa si hojiin qaba. Iddoo kana hojiif hin dhufu. Yeroo itti dhaabbadhee si dhaggeeffadhu hin qabu. Oduu.